Miidiyaa sheekaati. Hawaasa keenya Miidiyaa sheekaati. Isa namni kun hedduu isaa ta'allima darasoota darasoonni adaba qaba tokko takka bakka jirtanitti sagalee dhaamsaa. Rabbi sabri haa kennu. Akka warra dirqamatti ulamaa'ota ta'e, warra gamtaa ulamaa'ota Harargee Baharraa dhaabne, warra ilmii majlisaa barsiisan, warra godina Harargee Bahaa, ulamaa'ota keenya, warra majlisatis ta'ee warra halaqaa ilmii qaraarisan, warra godina Harargee dhiharraa dhufan, warra majaalisa Islaamaa, dhimma Islaamaa Oromiyaa mataa isaanii irratti ilma kee pirezidaantii majlisaa naannoo Oromiyaa Sheekaalii Muktaar fi warra isaanii wajji jiru, warra naggaadota Finfinnee, saahibban obboleessa keenya Sheekh Jamaal, warri har'a waliigalatti waan kanarraa qooda fudhattan, maqaa warra Dire Dhawaatiin galatoomaa isinii jechuu barbaada. Guyyaa namni wal bira dhaabbatu nu bira dhaabbattan. Gadda nuti nutti dhufe nu wajji qooddattan. Biyyi Abdullaa, abbaa Sheekh Jamaal, abbaa biyyaa, jaarsa guddaa biyya Laangee, biyya Abbaadhoo, jaarsa guddaa biyyaa nu wajji awwaaltan, jazaa Rabbi isin yaa kafalu jechuu barbaada. Aadaa hawaasa keenyallee ta'ee akka amantiin nu ajajullee gaddaa fi gammachuu wajji qooddatuun aadaa hawaasa keenyatii, waan shari'aan nu ajajjille. Guyyaan har'aa adeerri keenya kun taa'e koree ati maal koree gattaa mi'atumti. Adeerri keenya kun har'a fuula Rabbii deeme. Guyyaan inni nu birraa qabu guyyaa har'aati. Guyyaa har'aa irra salaannu kana, salaata kanaa jecha ulamaa'onni, darasoonni naannoo adda addaatii dhuftan, Rabbi jazaa isinii haa kafalu, jazaakumullahu khayran isiniin jenna. Namni 100 irra dhaabbate, 40 irra dhaabbate, jarri sun immoo qulqullina Rabbii ufitti humaan sharraysiif magantaa san Rabbiin ni qeebala, akka nabiin keenya jedhe sallallahu alaihi wasallam. Saniif kajeella obbole adeera keenyaaf, abbaa keenyaaf waan san kajeella. Baga dirmattan, baga nuttillee dirmattan, baga nu wajjin qooddattan, galatoomaa isiniin jenna hundi keessanuu. Warri wal, namni walirraa bakka bu'a. Liigii dargaggoota Itoophiyaarraa matootiin isaaniillee fagoo waan jiraniif dhaamsa isaanii nu ga'ee jira. Hundi taaziyaa walitti dhufuun ni ulfaata. Dhaabbata tokkorraa nam tokko yoo dhufe, dhaabbata tokkorraa nam tokko yoo dhufe, ergaa san bakkaan ga'uu danda'a. Sheeyni ni deema jennaan, Sheekh Hajjiin hin deemtan, anaa isinirraa deemaa jeen. Kun hundi ulfina kabajaa Sheekh Jamaaliif kennanirraayi. Sheekh Jamaal Rabbi sabrii isaa haa kennu jennaan. Hortee Sheekh Jamaal keessa hortee barakaa qabdu, ta diinii fi diinagdee fi duniyaa fi akhiraa barakaa qabdu, guyyaa har'a ulamaa'iin asii wal gahe kana, hortee Aliyyii Abdullaa tana keessa Rabbi barakaa haa kaa'u. Barakaan isarraa haa haftu hawaasa kanatti. Ilmaan kun ilmaan barakaa qabu, hortee maatiin tun maatii barakaa qabdu Rabbi nu haa taasisu. Hawaasa keenya, namni ni du'a. Kullu nafsin zaa'iqatul mawt. Namni ni deema duniyarraa. Maal dhiisee deema? Ilma gaarii, ilmii gaarii, kennaa gaarii. Waan sadeen kanaan nama dhaqqaba jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ilmi gaariin, ilmaan gaarii jechuun ilma qofaami. Ilmaan gaariin dhiiras ta'ee dubartis, kennaan gaariin Waqfii fi wanni namni Rabbiif kennate ashaaraa bareedduu taatee duniyaa tanarratti hafte. Namni kun ba'aa ba'aa boruu gartee ba'achuu hin dandeenye amma ofirraa haffalleessuu qaba. Adabbii boru fuula Rabbitti adabamu isaatu arra ofirraa xiqqeessuu qaba. Namni hafeef wanni jennu jiruu jechuun jiruu diini. Adeerri keenya kun akka oduun nu gayaa jiru biyya jirutti darasootaa fi sheekallee gargaaraa nama bira dhaabbatu jedhan. Har'a sani wanni inni Rabbi biraa qabu. Wanni inni Rabbi biraa qabu sani. Hawaasni keenya irraa hafaan diin abboota irraa dhaal harkatti maradhaa jabaadhaa. Hin roora'inaa. Gadaan nuti amma itti fuula deebine gadaa fatanaati. Qaceelloo beekaa gowwaa ta'uun gaarii miti. Gadaa fatanaati. Haruuhin namaa fattanamu. Namni qabeenyan fattanamu. Waan lubbuun feetun fattanamu. Aangoodhaan mokkoramu. Gadaa san itti fuula deebine. Yoo Rabbi nu baase malee nabiin ka tilmaaman yusbihu rajulu mu'minan wa yumsii kaafiran. ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا يبيع دينه بعرض من الدنيا. Bubbutaa lama jidduu jirra. Bubbutaa rahmatan qabne lama jidduu jirra. Aqiidaa ummataa jeequ. Tuutti akka buutiin biyyee nyaattee lafaa kaati ja'anitti bifa haarawatti uf haarayoomsuu deemu. Halkanii guyyaa miidiyaa adda adda irratti waan sagantaa ufii san bal'isuuf halkanii guyyaa qabsaawaan. Jihaa kana yoggaa laalle immoo, jihaa keeysan kana wayta laallu, akka nama duruu hujii xumuree, akka nama hujiin isaa goolabamtee, da'waas akka nama xumuree, ummatas aqiidaa qabsiisee fixee, ganaa wanni tokko ka isa tuqu hin jirre akkasitti rafaa jira. Diin ummataa eeguun dirqama. Diin ummataa tiisuun waajiba. Ulamaan islaamaa akkana turan. Ka sagalee qabu sagaleen, ka kitaaba maxxansu kitaabaan, ka ruuhii isallee itti wareegee aqiidaa ummataa tiisee guyyaa irraatiin gahe. Tokko tokkoon nama as keessa jiruu, du'aata jiruu, ulamaa'ii jiruu, aqiidaa ummataa tiisanii ulamaa irraa fuunee jirra nuti. Warra amatuma muraasa keessa awwaal amaanaa irraa fuunee harkaa qabnu sun akka jabeessinu dirqama taha. Jazaakumullahu khayran. Adeera keenya Rabbi rahmata haa godhu. Aalii hundaafuu Rabbi sabrii haa kennu. Aduu nama lama ka rahmata nuun goone walakkaa jirra. Tokko numa keessa. Akka afaan tokko nuti hin taane. Akka haasawa tokkon haasayu. Akka ulamaa'iin kabajne. Akka sheekarraa qaraanulleen kabajne warra taasisuutu jira. Qaceelloo kataminaa si hima. Warra ulamaa'ii dabre ka duniyarra jiru shakkee fixee, ka qabrii jirullee shakke. Waan hin torbaan kana arge. Waan torbaan kana miidiyaa irratti arge. Wama dur jiruun an arra an torbaan kana arge. Sheekh Ibnu Baaz, Sheekh Al-Usaymiin, Sheekhul Albaaniin, sheeyni kun hundi Rabbi rahmata isaanii haa godhu. Akka nuti beeynutti warra diiniif akka gaarii tattaaffii godhu. Maali sagaleen an arge maal jedhu? Akka barbaachisutti warra bid'aan dhooyne, warra bid'aa akka gaariitti dhugaatti hin himne, isaanillee odoo dhugaan himin du'anii jee namtichi. Qajeeloo dhaggeeffadhu. Tuuta tana namni tokko ka jalaa bahu hin jiru. Hayyan wa mayyitan. Namni du'es qabritti hin bahu, ni shakkama. Ka du'ellee qabri shakkama. Ka duniyaa gubbaa jirullee ni shakkama. Waan akkanaatu keessan keessa keenya jiran. An amma miidiyaa kana dura dhaabbadhee waan hunda dirree baasuun barbaadu. Aqiidaa islaamaa qabnee harkaa qabna. Qur'aanaa hadiisa harkaa qabna. Kitaaba ulamaa'ii hundi harka keenya jira. Wanni guyyaa keessaa roora'a nama fidu takkallee nuun jirtu. Diin irra sabadhaa, jabaadhaa, wal gargaaraa. Haalli xiqqoo rakkataa dhufe janaazaa kana falatti salaan nutti deemnaa. Qaama warra waan kana geggeessutti maayikii dabarsaa. Ulamaa'ota hedduu kalimaa isaanii dhaga'uu barbaannu as keessa jira. Namoota Harargee Bahaatii dhuftan, ka Harargee Dhihaatii dhuftan, Oromiyaa guuturraa dhuftan, pirezidaantii mana marii Majliisa Oromiyaatu nu bira jira. Sanuma nafeera isan. Maaliif usuu diddan? Maal taatan ijoollee? Jecha gabaabaa, kalimaa gabaabaa Majliisa Oromiyaa pirezidaantiif yoo kennine nuti hundi nuuf gaya. Kanaafuu obboleessa keenya pirezidaantii Majliisa naannoo Oromiyaa Ustaaz Gaaliitti dabarsee san booda gama janaazaa kana fala godhutti deemna insha Allah. Jazaakumullahu khairan. Biyya hundarraa bakka buutan isin. Bismillah. Yaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rabbiin guyyaa har'aa beellama malee asitti walitti nu qabe, abbaa keenya abbaa Sheek Jamaal Aliyyi Rabbi rahmata haa godhuuf. Aamiin jedha. Sheeka sheekkanii Shee Ahmad Watar, Sheek Muusaa Su'aalaa irraa hangafee ulamoonni akka Itoophiyaatti, akka Oromiyaatti, ustaazonni, du'aatonni hundinuu as jira. Abbootiin qabeenyaas as jiru. Asirraa garuu ergaa gabaabduu daqiiqaa 3n caalle wayii haasa'uun barbaada. Hin dhaga'amaa miti. Darasoonni Harargee Bahaa gammoojjii baddaa kan jirtanis as jirtanii miti. Mee darasoota keenya, Rabbi ilmiin isin haa galchu. Dhiifama naa godhaanii, warruma quxusuu kootiitiin irraa hin jalqaba. Warruma narra xiqqaa irraa hin jalqaba jeetiin darasoota kiyya. Rabbi ilmiin isin haa galchu. Sirrumatti aamiin jedha. Ilmiin si keessa haa taa'u. Mee dura wal gaafanna. Ilmiin kun si keessa akkanatti lafa qabatee haa taa'u. Mee namni ilmiin na keessa haa taa'u jettan taa'ame. Gattaa, ilmiin isin keessa haa taa'u. Wallaahi, ilmiin kun isin keessa haa taa'u, boo Rabbi isin keessa haa teessu. Aboo, namni ilmiin na keessa haa taa'u jettan inuma taase. Shee Amiin Ibroo malee. Kasaanii yoo dhaabbates inuma ta'a bar ilmiin. Itoophiyaa guutuu tajaajiluu jira waan ta'eef. Kaameeraa, abbaa kaameeraa, ilmiin kaameeraa keessa haa taa'u moo si keessa haa taa'u? Taayi jiinka saniin baana bara, isinii miti, isinii miti, isinii miti, warra achii saniin baana. Salaamu alaikum. Wanni har'a abbaa sheeka keenyaa akka Itoophiyaatti akka geggeeffaman godhe maali ni beektanii? Ilmiidha. Sheeka keenya Sheek Jamaal Aliyyiitu ilmiidhaan beekamee abbaa isaaniillee beeksisan. Akkanuma akkanaa miti. Atis abbaan kee akka siin beekamu, maatiin kee akka siin beekamu har'a carraa qabda. Kanaaf TikTokii qofarraa utuu hin taane, utuu Shee Ahmad Watar jiranuu, utuu Shee Muusaa Suwaalaa jiranuu, utuu sheekkan gurguddaan kun jiranuu, ilmi irraa naa fuudhi rabbumaa ji'an kanuman sitti dhaammadha. Duuba gara soota kee walii gallaa, Rabbiin ilmii gahaa isinii haa kennu. Xumura irratti ergaa nan dhaammadhu, guutuu Oromiyaa keessatti muslimni jirtan xiqqaa guddaan, Rabbii je'ati akkuma har'a ulamaadhaan janaazaan sheeka keenyaa, abbaa sheeka keenyaa geggeeffamaa jiru, bakkuma cufattuu taaziyaan keenya akka shari'aa ta'u, sirna amantaa islaamaatiin akka geggeeffamu adaraa amaanaa, warri da'awaa gootanis da'awaatti deebi'a. Amma nama akka kiyyaa kana faatu amma majlisa ta'etu gaafa majlisa ta'u hoggansa taane da'awaan ni qannase, dhugaa walitti himuun gaarii. Kanaaf namuu beekamuu malee beekumsa dabarsuu dhiisee jira. Rabbi sodaadhaa, beekumsa haa dabarsinu. Haati keenya, abbaan keenya, maatiin keenya, magaalaan baadiyyaan nu eeggata. Daawaa gochuu nu barbaachisa. Kanaaf taaliimaa fi daawaatti deebinu. Majlisni islaamaa waan biraan dalagu kana booda. Wanni inni irratti xiyyeeffatee dalagu eessa halqaan bade, eessatti halqaa jajjabeessina, eessatti daawaan jajjabeeffamuu qaba. Daawaa silaa islaameessuuf qaraane, garuu har'a toobachiisuu dadhabnee jirra waan ta'eef, namuu gara daawaatti adeeminu, gara qur'aanaa, gara hadiisaatti adeeminuun dhaamsa kooti. Xumura irratti, xumura xumuraati kuni, sheeka kiyya Sheek Jamaal Aliyyi as bahanii du'aayii goonaafi akkam jettan? Ni ta'a miti. Mee asaa dhufan ila kursii ani irra taa'aa ture sana asuma butaame. Allahu akbar. Abshiraa homaa. Ee akkasin naa kaa'e kursii takkasitti naa buti amma. Allahu akbar. Ilmiin adeemu jettanii ilmiin reefu moo isin keessa haa taa'u? Taa ka duuba. Taa isin jazaakumullah isin keessa haa taa'u. Salaamu alaikum. Namni isin jaallattan hedduutu jira. Dhaggeeffadhaa boo. Sheeka keenya Shee Ahmad Watar, Sheek Muusaa Aliyyiitii Rabbi umurii dheeraa haa kennuuf. Aamiin jaa. Sheeyni keenyas akka isaan nu cufaa'u darasoota keenyas dabalatee hawaasa dhufe kanalleen har'a diin isaan bareechee nullee bareechee bakka kana gaafa dhufnu da'awaa jettan. Isaaniif illee du'aa'ii goona ni ta'amoo hin ta'u. Sheekota dhiifama hojii isaan ila raayyaan bakka kana naa kaa'ame ila iddoo kana. Allahu akbar. Du'aa'ii gootaniif ila adduma kana kunoo bakka kana. Allahu akbar. Qoyaa ka callisaa ta'a maal taatan? Ni dhaga'amaami? Yoo teessan malee hin argitan abaddan. Kunoo asuma asuma kunoo kursii kursii ishee amiini biroo bira. Abshira abshira. Asta ergaa xiqqoos dabarsitan. Asta asta. Taa taa xiqqoo daqiiqaa lama. Salaamu alaikum. Ustaaz Raayyaas Sheekh Jamaal Aliyyiis ni jaallattaniimi. Wal biratti kunoo firooma kaleessa biyyi dhaggeeffadhu boo callisi duuba rabbi sodaadhu kaleessa kaasetta keessan dhagee biyyi islaamaa ture akka nama akkanaa miti kaasetta keessan dhagee biyyi islaamaa ture jechuudha har'alleen daawaa keessan san bifa haaraadhaan akka itti nuu deebitan amaanaa ummata muslima Itoophiyaa jedhu moore. Waan namni amaanaa dhaammatu amaanaa namatti dhaammatanii nuti dhaammata isa kana. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Tokkittiin sun maal inni walitti qabamni kun walitti qabamaa itti milkaa'u rabbi nu haa taasisu. Abbaa keenya nurraa haa kename rabbi rahmataa godhuufi. Midhaan bilchaate inuma murama. Midhaan bilchaate galuu isaa nafu. Midhaan bilchaate hin gala. Midhaan bilchaate inuma murama. Midhaan bilchaate inuma nyaatama yookaan hin faca'a. Yookaan sanyii ta'a warri sanyii ta'e. Addunyaan Addunyaan kun nu argachuudhaan maal argatte nu dhabuudhaan maal dhabde. Addunyaa kana gaafa irra hin jirre gaafa irraa dabarfanne maal nurraa maal hirrifnee deemnaa gaafii keenya hundaa barreeffama wanni biraa kan isaanii kitaabni har'a cufame. Ijoollee dhageessanii kitaaba keenya irratti maal barreeffannu? Kitaabni keenya fuulli har'aa kun lamuun deebi'u amma yoo malqiyaamaatti. Har'a guyyaa keenya irratti maal barreeffannaa dhagaafiin? Guyyaa har'aa irratti fuula duwwaadha guyyaan har'aa. Guyyaan kan kee inni har'aa fuula duwwaadha. Fuula har'aa subii har'aatiin baname. Furtuun guyyaa har'aa subii har'aatiin yoo baname maal irratti barreeffannee zuuriitti gabaasa gochuudha deemaa jira Rabbiif. Fuulli har'aa fuula duwwaadha. Kitaabni fuulli nama fuuldura ilaan namni har'a guyyaa akiraarraa akiraatti achi godaanu kitaabni irraa isaa har'a cufama. Kitaabni nama har'a duniyaarraa galuu har'a cufama. Kanaaf hamma kitaabni keenya hin barreeffam itti hin barreeffaminitti maal barreeffamnee cufsiisuudhaa deemnaan gaafii keenyaa ta'u. Wanni har'a dhaammannu warri har'a waliin jennu addunyaan nu argachuudhaan hin gammadin nu dhabuudhaan waan gaddituuf hin qabdu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Hin beeku maal natti keessa hin jedhu. Hasanaan inni dalagate xiqqoodha barsiifachuudha. Tarra xiqqoodha ana barsiisuudha. Nama ulamaa jaalatu, nama barattoota jaalatu, nama ibaadaa jaalatu, dubartii saddeetii fi dhiira saddeet qabanii san keessaa sadii gara fuula rabbii deeme 13 jira. Ilmaan 13 sanirraa arra nama 180 jira. Nama 180 kaniin maqaa katabadhee qabu santu jira. Gammachuu guddaan na dhagayama tana hundarra tana gammachiiftee isin abbaa kiyya akkana na wajji gaggeessuun tun irra na gammachiiftee jazaa rabbi isin haa kafalu. Anilleen isinilleen nama akka abbaa kiyyaa kanatti guyyaa gaggeessaa isaanii tolu rabbi isin haa taasisuun isin jaa. Jazaa rabbi isin haa kafalu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah gama zuhrii deemaa jirra. Namoota hedduutu Finfinnee irraa nu dhufe. Namoota hedduutu dhufe kana keessa nama tokko kan isaanirraa bakka bu'u. Dhaamsa guyyaa har'aa guyyaan guyyaa seenaa. Nama tokko ka warra Finfinnee irraa dhufe irraa bakka bu'ee ummata kanallee sabraa ji'u ustaaza keenya ustaaz Qamar wakkalatanii Qamar Huseen gamanaas bahanii dhaamsa gabaabaa hawaasa kanaan jedhanii kantiibaalleen dhufaa jira jedhan janaazaa walumaanuu zuhri irratti salaanna yoo rabbi fedhe insha Allah baarakallahu fiikum. Ni heddummaate. Salaamu alaikum. Tanaa irra dubbate. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kamini gadi. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mee warra Rabbii amantan harka wal yaasaa. Namni Rabbitti amantan mee. Warra amantan mee. Nama hangana qofatu muraasatu amane mee warri Rabbitti amantan. Mee harka wal yaasaa. Argaa hin jiru. Gariin hin amanne jecha. Gariin hin amanne. Gaafii mee warri Rabbitti amantan mee harka baasaa. Gaafii hin galiniif. Gaafii Gaafii hin galiniif. gaafii hin galle galchaa fi. Harka ol baasaa jaa ustaazni. Mee warri Rabbitti amantan. Bismillah. Kana. Sani. Mee ol baasaa warri Rabbitti amantan. Sirriitti ol baasaa. Namni Rabbitti amane Rabbi ajajamaami. Rasuulaa hoo? Amiiraa hoo? Maarre amiirri keessan gattaa jedhaarani akkasuma gattaa. Gattaa.